Yaa Rabbi, yaa Rabbi, galanni keeti, nurratti arjoomtee nimaa tanteeti, lakkooynen finnuu godhii tanteeti ammas. إن الحمد لله ألف ألف مرة فصل وسلم على Ummanni Muslimaa achitti masjiida gubate, asitti masjiida diigame jennee dubbanna. Masjiidni gubachuun, masjiidni diigamuun, rakkoon adda addaa naannoo adda addaatti ummata Muslimaa irra gahuun kun ijoo yookaan bu'uura rakkootii miti, mallattoo rakkooti. Bu'uurri rakkoo maali? Ijaarsa sammuu kaleessa ijaarame keessa jiru. Kaleessa biyyattiin kun biyya amantaa tokkooti. Biyya sab tokko, sabni tokko yookaan gareen tokko olaantummaa irratti mirkeeffatee garee kaana cuucaa ture. Lammii tokkoffaa fi lammaffaa jedhamee biyya keessatti qooddiin akkanaa godhamee ture. Yeroo gara jijjiiramaatti deemuuf walqixxummaan amantii gara labsamutti, walqixxummaan sabaa fi sablammii gara labsamutti yeroo cuuf deemnu, warri kaleessa sammuu keessaa san qabu asiif achitti olola adda addaa yookaan jeequmsa adda addaa uumuutti jiran har'a. Majliisni nuti barbaannu majliisa onnee qabaatee kabajamee deemu. Finfinnee keessatti Sheekh Sultaanas jiranii mana amantaa Islaamaatiif Kiristaanaa walqixa kaartaa masjiidaa isinii kenni jedhanii waadaa seenanii guyyurraa achi deebi'an. Ka warra Kiristaanaa dhaqanii waajjira isaaniitti kennaniif. Jara keenya garuu ganamaa galgala deebisan, ammallee numa deddeebisan. Maaliif kun jaarmaya kabajamu, jaarmaya sodaatamu hin qaban. Yoo rakkoo wayii uuman waajjiratti waaman. Yeroo jalqabaatiif Sheekh Sultaan akramahullah, Rabbi isaan haa kabaju, feetan as kottaa malee hin dhufnu jedhaniin. Dhimmi nageenyaa waan nageenyaa irratti isin mariisisnaa kottaa jennaan hin dhufnu jedhaniin. Kana ka ta'uu qabu, fakkii ka ta'uu qabu kana. Bakka fedhan inni waamuu osoo hin ta'in abbootiin amantaa kabajamanii bakka fedhanitti. Phaaphaasiin biyya kana waajjira isaanii dhaqamoo isaan waama. Achi dhaqanii bar yeroo dabre argitanii jirtanii televezyiina irratti Dammaqee Mokonnan Mufarriyaat wal qabatanii waajjira manguddichaa dhaqanii dubbisan. Keenyaa'u achi waaman. Kun ta'uu hin qabu. Kun jijjiiramuu qaba biyyattii kana keessatti. Walqixxummaa gaafa jedhan yoo kaanis dhaqan kaanis dhaquu qaban. Yoo waaman waamuu qaban malee kaan tokko kaan lammaffaa laa abadan. Ulamaa'ii gurguddaa abbootii amantaa ta'an, abbaa dhimmaa ta'anii, abbaa diinaa ta'anii bakka kanatti akkanatti argamanii mari'achuun kun hawwii bara dheeraa uummanni keenya of keessaa qabu. Yeroo ammaa kana keessatti biyyattiin jijjiirama keessa jirti. Muslimni muslima ta'uu keenyaan hundi keenyaa'uu waan waliin dhabne qabna. Kan kaaba jiru, kan kibba jiru, kan Amaaraa, kan Tigree, kan Oromoo, kan Affaar, kan Sumaalee hundi isaatu dhiibbaan, digiraan, rakkoon adda addaa kan isarra gahaa tureen muslimummaa isaatiin kamiin duraa'u kan biraa dabalata ta'uu mala. Oromoon akka Oromootti hacuuccaa fi dararaan kanarra gahaa ture dabalata lammaffaa ta'uu mala jechuudha. Kaanii wajjin garuu wanni nuti bifa tokkoon dararamaa turre amantaa keenyaan. Biyya kana keessatti muslimni maqaadhaaf baay'eedha. Dhiibbaan inni qabu garuu bakka kana waan seenu hin qabu, waan kana jedhamu hin qabu. Maaliif? Ni tuffatamna. Yeroo waan tokko biyyattii kana keessatti murteessuuf deeman, waa hojjechuuf deeman yaada keessa nun galchan. Maaliif? Jaarmee cimaa tokko waan hin qabneef. Jaarmeyni kun abboonni keenya duraanii wanni isaan jaaraniif maaliif? Ummanni muslimaadhaa tokkummaadhaan mirga isaa akkamitti falmata? Akkamitti of kabachiisa? Akkamitti olaantummaa isaadhaa mirkaneessa? Biyyattii kana keessatti muslimni siyaasaa keessattis hin jiru. Dinagdee keessaayis ala godhamuu jira. Barumsa irraa ilmaan keenyaarraa mana barumsaa yoo dhaqan hijaaban uffattu jedhanii shamarran akka hin baranne gochuu jiran har'allee har'umatan. Dinagdee keessaa uummata keenya dhiibanii baasuu jiran hin jiru waan adda addaatiin maqaatti baasanii tooftaa adda addaatiin. Dhimma hawaasaa keessattis uummanni keenya hiyyummaa fi dararaa baay'ee keessa jira yeroo ammaa kana. Uummanni keenya majlisa kanneen inni barbaaduuf maaliifi? Majlisa wanni inni barbaaduuf abbaa ta'ee, abbaa manaa ta'ee fi tokko godhee garaagarummaan islaamummaa keessatti khilaafni jiru durumarraa waan jiru. Waan dur irraa jiru kana har'a kaanee mara isaadhaa furree har'a kaanee mara isaatu tokko gochuu hin dandeenyu abadan. Maaliif? Walaa yazaaluuna mukhtalifiin, durumarraa wal dhabiin numa jirti. Wal dhabiin sun gara walitti bu'insaatii fi gara rakkoo adda addaa uumuutti akka hin geessine islaamummaan kan daangessitu. Majliisni ji'a jahaa dabre kana keessatti maal hojjete? Ummanni nuunis nu gaafataarra. Isintu amaanaa keenya nyaatee ummata nu hogganuu hin dandeenye fuutanii achi keessanii nu gurgurattan nuun jechuu jira. Dhugaadha gar tokkoon. Kanarrattis yeroo fudhannee ibsa kennuu ni dandeenya. Nuyis quuqama qabna. Waan komii qabna waan majlisni amma geggeessaa jiru kanarratti. Maali komiin nu qabnu? Tokko, majlisni kun har'a ji'a 6 kana keessatti wal harkisuudhaan ala maal hojjete? Waan hojjetan kana ummatatti gadi bahanii qabxiidhaan yaa ummata keenya magaalaa gurguddaa naannoorra dhaqanii ummata walitti qabanii, amaanaa isin ji'a 6f nu kennitan kana tokko, lama, sadii kana dalaynee jirra. Akka karoorfannetti immoo tokko, lama, sadii kanaan nu hafa. Yoo nu hayyamtan ji'a 3, ji'a 4, ji'a 6 isaanu kana keessatti kana dalaynee o irraa buunaa, yoonii isin barbaannu jettan har'uma ofirraa gad lakkisne jedhanii ummataaf filannoo dhiyeessuuti isaan irra ture. Isaan ofumaa walitti qabamanii filannoo dheeressinee jirre jedhan. Kalee majliisaa Dooktar Shifarraa ofiitii majliisaa duraanii san maa mormaa turre nuti? Wanni mormaa turreef waan jijjiirama gaggeessitan keessatti, filannoo gaggeessitan keessatti, heeraa fi seera ittiin bultumaa jijjiirtan keessatti ummata mari'achiisnee ofumaa koreen walii galtanii akka isiniin malutti gaggeessaa turtan. Mormiin keenya kaleessa san ture, har'as mormiin akka itti fufu gochuun qabdanidha gaafiin keenya. Kuni amma irraa sirraa'uu qaba. Majliisni har'a, majliisni yeroo ammaa kana abbaa ta'ee ummanni muslimaa akka bal'ina isaatiin, akka guddina isaatiin dhimma siyaasaa keessatti, dhimma dinagdee keessatti, dhimma hawaasaa keessatti, dhimma biyyattii ilaalchatu guutuu keessatti ummanni muslimaa kabajaadhaan akka keessatti hirmaatu gochuun gahee majlisa kanaati. Majlisni har'a hayyootaan, abbootii amantaatiin ijaaramee jira jedhee ummanni amantaa waan irraa qabuuf ummanni ammas obsan fixanne obsaa jira. Amma waltajjii kanarratti daftanii kallattii as deemu kanarratti yeroo gabaabaa keessatti yeroo majlisni itti filamuu danda'u. Yeroo gabaabaa keessatti yeroo rakkoo uummata muslimaadhaa majlisni abbaa itti ta'e, namni dhuunfaadhaan iyyuu hin qabu kana booda. Namni dhuunfaadhaan boo'uu hin qabu. Jaarmee kanatu bakka bu'ee, jaarmee kanatu isaaf bakka bu'ee abukaatoo ta'ee fi mootummaa biyya keessaatti haa ta'u, addunyaa guutuu biratti illee haa ta'u, uummata muslimaa kana ittisuu qaba. Yeroo ammaa kana majlisni silaa rakkoo amma uumame kana seeratti akka dhiyaatu abukaatoo dhaabee qaama dhimmi isaa ilaallatu, feetu mootummaa haa ta'u, garee haa ta'u, dhuunfaa haa ta'u, akka seeratti dhiyaatan majlisni abbaatti ta'uu qaba, ammallee yeroon ittiin dabarre. Kanaafuu yeroo gabaabaa keessatti waltajjiin akka kanaa kun bar dhimmi biyyaatu guutuunuu kan silaa abbaatti ta'uu qabu. Nageenyi biyya kana keessatti bakka hedduutti boora'ee jira. Maal hojjechuutti jira qaamni kun? Dhimma nageenyaa keessatti abbaa ta'e akka biyyaatti qaama biraatu waan baay'eedhaan deemuu jira jechuudha. Har'as wanni ulamaa'iin keenya beekuu qabdan, waan gochuuf kaanu karoorfannu keessatti, waan hojjennu keessatti mootummaan ni jaallatamoo hin jaallatu, mootummaan ni gammadamoo ni mufata gaafii jedhu sammuu keessan keessaa baasa. Maaliif? Rabbi Quraana keessa nu himee jira. Nurraan jaallatan. Abbuma feete taatee mootummaan dimokiraasiidhaan dagaagdee dhamtu akka biyyoota Awurooppaa fi Ameerikaan illee har'a nama diiniin deemu hin jaalatan. Keessattuu Islaama hin jaalatan. Hin jaalatanii. Rabbii nutti hime caalaa, waman asdaqu min Allaahi hadiitha. Rabbi caalaa kan dhugaa dubbatu ni jira? Hin jiru. Kanaafuu yeroo waa hojjettan Rabbi ni jaalata. Quraanni akkamii waan kana laala? Ummanni keenya akkamii waan kana laala? Ummata keenya kana ni fayyada, ni ceesisa, bu'aa ni buusaa fi tokkummaa isaanii fidaa jechuudha malee mootummaan akka kaleessaa sanitti waan hojjettanii fi waan itti deemtan keessatti isaan eeguun yakka guddaa ulamaa'iin jechuudha. Ulamaa'iin isin kan biyya bulchu, kan diin bulchu, abbaan diinii isin waan taataniif mootummaa gara ofii karoorsitanitti as fidaa malee gara karoora mootummaatti diinii fi uummata hin harkisina. بسم الله الرحمن الرحيم. Guyyaa kaleessaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa akkasumas hooggantoonni isaan waliin jiran waajjira isaanii keessatti jiila pirezidaantii dhimma Islaamummaa Itoophiyaa Sheekh Hajii Ibraahim Tuufaadhaan durfameen masjidoota magaalaa Shaggar keessatti diigamaniin wal qabatee marii bal'aa sa'aatii 5 fudhate gaggeeffamee jira. Marii kana irrattis bakka bu'oonni muslimaa rakkinoota jiran bal'inaan kaasaniiru. Tokkoffaa, mootummaan majlisa al'aalaa dabalatee dhimma kana kan laallatu waliin otuu hin mari'atin akkasumatti gara diiggaatti deemuunsaa dogoggora akka ta'e, rakkinni illee yoo jiraate otuu lubbuun namaa hin badin, sadarkaa biratti otuu ummataaf mootummaan hin gahin mariidhaan hiikuu otuu danda'amu, akkasumas hin mari'annaa jedhamee yeroo adda addaa gaaffiin otuu godhamu mariidhaaf qophii ta'uu dhabuudhaan sadarkaa kanarra gahuun dogoggora akka ta'e bal'inaan ibsamee jira. Haala kanaan masjidoota magaalaa Shaggar keessatti diigaman 22 dabalatee ummanni muslimaa magaalaa adda addaa keessatti komii masgiidaa wal qabatee lafa masjidaa, lafa qabrii, lafa madrasa adda addaatti ijaarrachuu irratti rakkinni bakka jiru magaalaa adda addaa irratti waan jiruuf furmaata akka barbaadu bal'inaan ka'eera. Magaalaa Shaggar ijaaramu kana dabalatee akka ummataatti mormii magaalaa haaraa ijaaruuf magaalaa guddisuu irratti ummanni muslimaa fedhiis kaayyoos akka hin qabne, haa ta'u malee magaalaan ijaaramu manneen amantaa of keessaa qabaachuu fi ijaarsiif haaromsi kun ummata bakka bu'ee ummata kan laallatuuf xiyyeeffannaan isaa jiruu ummataa irratti akka ta'u bal'inaan kaafamee ibsamee jira jechuudha. Haaluma kanaan qaamonni rasaasaan musliimoota masjida Finfinnee keessatti ajjeesan, akkasumas immoo miidhaa adda addaa irraan geessan seeraan gaafatamuu akka qaban, wanni kun callifamee akka dabarfatamuu hin qabnes ka'ee jira. Gara biraatiin majlisa alaalaan wanna kana karaa nagaatiin hiikuudhaaf yaalii hedduu godhu waliin waltajjii kaleessaa keessaa furmaataan yoo hin baane taane mootummaaf ummata gidduutti rakkinni bal'aan akka itti fufuuf, Sheekh Hajjiin maal jedhani? An majlisa ta'ee kanan as jiru masgida eeguu fi waa biraan qabu, hojii biraa. Masgida kanaaf furmaanni yoo hin kennamne anaaf isinis wal hin beeknu. An ummata duukaa diinii koo duraan jira malee diinii koo caalchifadhe eenyuunuu akkan hin jaallanne ifaan ifatti baruu qabduu kan jedhu bal'inaan kaasamee mariin godhame jira. Dhumarratti warri wanni irratti walii galame, tokkoffaa, magaalaa Shaggar keessatti pilaaniin haaraan qophaa'e kun masjidoota dabalatee manneen amantaa adda addaa waan of keessaa qabuuf akka barbaachisaa ummataaf fedhiisaatti laftii seera qabeessaaf masjidni hammayyaa fi magaalaadhaa malu, masjidni gurguddaan akka ijaaramu lafti akka kennamu. Lammaffaa, yuunivarsiitii Islaamaa magaalaa Shaggar keessatti ijaaruudhaaf lafti guddaan akka kennamu. Sadaffaa, masjida sadarkaa biyyoolessaaf addunyaa irratti ummataaf fakkeenya ta'ee kan daawwatamu masjida dabalatee amantaa biraatiifis magaalaa Shaggar keessatti akka ijaaramu lafa ni kenninaa qofatu hin ta'in, pilaanii waan guddaa hojjettanu moo hin hojjettanu dura pilaanii keessan laalee mirkaneessina, magaalaa guddaaf ammayyaa waan barbaannuuf kana isinirraa dura arguu barbaannaa kan jedhuun walii galameera. Itti aanee kan jiru magaalaa Shaggar keessatti masjida dabalatee manneen amantaa adda addaa 800 akka jiranu, 800 kana keessaa 656 pilaaniidhaan ala akka tolfamaniif, jara kana gara pilaaniif gara seeraatti deebisuun barbaachisaa waan ta'ee jiruuf mootummaan bakka kanaa akka barbaachisaa ta'etti masjidaaf lafa akka kennu, kanammoo ammaan booda mootummaan diiggaasaa akka ofii hin raawwanne qaamoliin bakka majlisa alaalaan dhimmi Islaamaa Oromiyaa bakka jirutti gareen yookaan dhaabni amantoota Oromiyaa abbaa abbaatti ta'ee adda durummaadhaan masjidoota karaa seera qabeessaan akka ijaaramuuf qofatu hin ta'in, masjida seeraan ala jiranu akkamitti seeratti deebifnaa kan jedhu jarri akka hojiitti hojjetanu, mootummaan akka kana keessaa bahuu fi karaa barbaachisaa ta'een furmaanni akka dhufu irratti walii galamee jira. Namoota lubbuun isaanii darbaniif, miidhaan irra qaqqabeef akka mootummaatti gadda dabarsinaa kan jedhu kaasanii jiru. Dhumarratti akka namoota hidhamanii hidhaa jiranuu wal qabatee Guyyaa hadhaa sa'aatii 9 irratti hoggantoota poolisii federaalaaf poolisii magaalaa Finfinneetii waliin namoonni hidhamanii jiran magaalaa kamiyyirrattuu atattamaan akka hiikamu hunduma jara waa'ee kanarratti marii har'a sa'a booda sa'a 9 irratti marii jira. Dabalataan immoo namoota lubbuun isaanii masjidoota Anwaariif masjida Nuuriin dabalatee warri lubbuun jaraa darbe magaalaa Shaggar keessatti masjidoota ijaaraman keessa maqaa jaraatiin akka masjidoota shuhadaa'otaa jedhame akka moggaafamuuf maqaa jaraa masjida kanarrattis ifaan ifatti akka barreeffamu, ummanni immoo obboleeyyan keenya warra kallattii adda addaatiin miidhamanii hospitaalaaf bakka adda addaa jiran bira dhaabbachuudhaan gargaaruun maatii jaraas akka bira dhaabbatee tokkummaa isaa mul'isu. Kanaaf immoo sochiin godhamaa magaalaa Finfinnee irratti akkaawuntiin majlisni Finfinnee bane irrattis akka gargaarsi godhamu, kanaan wal qabatee gaaffiilee kaafamaniif deebii argaman hundarratti hojiirra oolchuudhaan sochiin akka godhamu, magaalaan Shaggar baatii tokkoon booda pilaaniin haaraan hojiitti otuu hin oolin koreen dhimma islaamummaa federaalaaf Oromiyaa irraa filatame pilaanii kana dura akka hojiirra otuu hin seenin waliin akka ilaallu, maastar pilaaniin kun bakka masjidaa kam akka qabu waliin laallee akka mirkaneessu waliigalteen gahameera. Kanaaf wal qabatee guyyaa Jumaa fuulduree kanas ta'ee itti aanee kan jiranuun mormiin karaa kamiinuu akka hin godhamneef, ummanni muslimaa tokkummaa isaa cimsee gaaffiilee amantaa qaban hunduma isaa dhimma islaamummaa Itoophiyaaf kan godinaalee kan alaa waliin ta'uudhaan karaa seera qabeessaadhaan gaaffiilee qaqqaban hundumaa deebisiisuusaaf hojjechuun akka gahu, waadaa wanni seenamee waliigalteerra wanni gahame hojiirra ooluusaa ummanni ija banatee sirriitti akka hordofu dhaamsa keenya dabarsaa. Waan hafe masjidoota diigaman bakka gandi guutuun hin diigamne irratti ummata jiraatanuuf hamma maastar pilaaniin dhufee lafarratti oolutti masjidni majlisni Oromiyaaf bulchiinsi magaalaa Shaggar masjida yeroodhaaf lafa qopheessanii ummata bakka masjidni irraa diigameef sana bakka ummanni jiraatuuf akka qophaa'u waliigaltee irra gahameera. Ibsi keenya kana fakkaata. Waan nu dhaggeeffattaniif galatooma. Tokkummaa keenyaan waliin dhaabbannee yoo gaaffii keenya deebisuudhaaf majlisa alaalaa duddubbe majlisa keenya cimsinaa, gaaffii keenyas ni deebisiifna, ummata keenya waan inni barbaadus galmaan keenya. Kanaaf kan ka'e hamma dandeenyu hojii hojjetamaa jira. Musliimoonni magaalaa Shaggar keessa jirtan dhimmoota masjidaan wal qabatee jijjiranu akkuma beektanu majlisni magaalaa Shaggaris dhaabbatee jira. Majlisni Oromiyaas akkanumaan abbaa adda durummaadhaan abbaan dhimma kana isa waan ta'eef dhimma masjid majlisa alaalaa federaalaatiin wanni ilaalamaa ture gara majlisa Oromiyaatti deebi'eera. Majlisa Oromiyaa waliin hundi keenya dhaabbannee rakkinoonni kun akka hiikaman akka waliin wajjannu gaafanna. Waan nu dhaggeeffattaniif galatooma. الله ربي يا جبا خالق أولانا جبا يا جبا جبا صداني كموت انتسان قداني.